Egaa daawwattoota keenya kabajamoo, gara ganda Abbashaameetti deemna. Egaa namoota karaa kanarra agarree nama biroollee gaafataatiin deemna jechuudha. Mee yeroo ammaa obboleessa kayyaa tokko na bira dhufee jira. Iid Mubaarak. Eid Mubarak. Baga ittiin si ga'e. Baga waliin nu ga'e. Min al-aayidii min al-faayiziin. Akkami inni akkami soomana haala kamiin dabarsite guyyaa kana keessa? Bareedaadha wallahi, somanni haala bareeda irra. Ayyaana gaarii nu godhu, ayyaana bara haaraa. Inshallah, inshallah. Mee guyyaa kana haala kamiin dabarsuuf qophii irra jirta? Guyyaa kana egaa haala bareedaadhaan ita tana irra dheynee dirree idaa dheynee salaanne haala gaariidhaan gallee hawaasan keenya wajjin bashannana wajjin gaggeessuu qabna. Mashallah. Guyyaa kana mee akka dhuunfaatitti maaltu si gammachiisa? Akka dhuunfaatti ayyaana kanarra gahuudhaaf haala gaarii na gammachiisa, haala addaa tokkotti. Akka dhuunfaatti amma ijoollee xixiqqoo maaltu si gammachiisa hogga jeen huccuu faan na gammachiisa jettu. Ati mee maaltu si gammachiisa? Ani qalbiin xiyya ayyaanuma idaa kana gahuudhaaf akka gaarii na gammachiisa. Mashallah, mashallah. الفرح والسعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eid Mubarak. عيد مبارك. Min al-aayidii من الفائزين. wal ghaanimiin. Baga guyyaa idaatiin si ga'e. Baga walumaan nu ga'e. Min al-aayidii min al-faayiziin. Eid Mubarak. من العيدين من الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mee dura maqaa kan kee irraa eegalla. Bu'aan kiyyaa Muhammad Rahaa Ahmad Sadiqin jedhama. Alleen Shaaxiroo Aliyyiin Anjaani. Baga ittiin isin ga'e. Baga walumaan ittiin nu ga'e. من العيدين من الفائزين. من الفائزين. عيد المبارك تقبل الله منا ومنكم. من الغانمين والسالمين. من الفائزين تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك. علينا وعليكم. من العيدين من العيدين والفائزين الفائزين والغانمين. والقادمين. عيد مبارك. وعلينا وعليكم. من العيدين من الفائزين. Baga walumaanuu nu ga'e. والغانمين والسالمين. عيد مبارك. علينا وعليكم السلام. من العيدين من الفائزين. Baga hunda keessan uummata. والغانمين والسالمين. Ayyee ayyee, baga ittiin si ga'e. Walumaanuu gatti nu ga'e. Mee akkami soomana haala kamiin dabarsitee guyyaa kana keessa? Haala gaariin dabarsinee itti kaafallee osoo hin ta'in halkan halkan dheenee sheekha fa'aa wajjin wal bohaarsa quraana achi qaraa dooriin qaraa kunoo masgida keenya haala alhamdulillah haala kanaan dabarsine. Guyyaa idaa kana haala kamiin dabarsitee? Haala gaariidhaan jaartii teenya wajjin haala gaariin ta'ee godhachaa morosummaa musliimoon ta'an bagatti seegaa jechaa idaa gammachuu madda. الفرح والسعادة شهر الصيام. من العيدين من الفائزين والغانمين والسالمين. Akkas. Maashaa maqaan kee eenyu haa jennu? Siyaam Aliin jedhama. Ayyee, isiin hoo eenyu jedhamti? Hawwinee Jamaal Hassan. Hawwinee Jamaal Hassan. Iid Mubaarak. Eid Mubarak Jaawwi. Iid Mubaarak. Eid Mubarak. Aya, Iid Mubaarak. Garaa keessa jettee jirti. Iid Mubaarak taqabbala Allahu minna wa minkum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. Maqaan kee eenyu? إيماني. Imaanii atoo? دسي. Baga ittiin isin ga'e. والمان. Iid Mubaarak. من العيدين من الفائزين. Ayyee, mee guyyaa idaa maaltu si gammachiisa? نشيدة. Guyyaa idaa maaltu si gammachiisa? وجهنا وجهنا. Huccuu idaati si gammachiisa? Maqaan kee eenyu? زهير. Uzeer. Atoo? مجاهد. تمسكين. Galmee. Ayyee, baga ittiin isin ga'e. والمان وجه. Mee iidni akkam? Iidni akkam? بريدة. Haala kamiin dabarsuu jirta? على بريدة أنت وسجل. Mee ati waa'een gaafiin si gaafadhu. Gaafa dhalattu umriin tantee meeqa? Umrii 9. Gaafa dhalattu. Atoo umriin kee meeqa gaafa dhalattu? Hin beeku. 10. Gaafa dhalattu. Gaafa dhaladhu baatii hin beeku. Gaafa dhaladhu maaltu? Bishaan akkam? Yaa ni dhagusa maal hin beekare. Sitti ni hime? Warri sitti ni hime? Aya, Eid Mubarak. Amma isin gaafa guddattan eessa dhaqxan? Eessa dhaqxan gaafa guddattan? Aduu. Egaa. Rabbi beeka. Akkana taate. السعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام. Kutbaan salaata iidaa salaata dura moo salaata booda? Salaata booda. Salaata booda. Like. Salaata booda. Khutbaan moo? Iidaa. Khutbaa dura. Khutbaa dura. Khutbaan salaata dura moo salaata booda? Khutbaan salaata booda. Salaata dura malee. Bismillah jennee eegalla. Alhamdulillah taafanna. Tokkummaa Rabbii dhugaa galannaa. Inni irraa fagaanna. Yaa Rabbi guddaa nu tolchi. Xiqqaa guddaa nu qajeelchi. Duniyaa irraa eessan nu golchi. Qajeelmataa eessan nu golchi. Yaa dhalaa ijaa badiste. Huccuu qalloomaa uffatte. Ittiinis mataa jala murte. Obbo isaanii lafa rakkiste. Azaaba Rabbii dhugaan lallabte. السعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام. Ali Abdallah Yusufin jedhama. Abdulmajiid Adamiin jedhama. Musa jedhama. Maashaallah من العايدين من الفائزين. كل عام وأنتم بخير إسنين جنة وعيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. من العائدين كل عام وأنتم بألف خير والصحة وعافية. من العايدين. من العائدين تقبلنا الله. والغانمين والسالمين. والسالمين. Ayya guyyaa iidaa kana mee ga'uun duratti gaa ji'a guddaa kabajamaa ji'a soommanaa haala kamiin dabarsanii guyyaa kana keessatti? Haala ibaadaa dabarsinee ramadaana keenya اعتكاف السنة من خينا اعتكافاته عيد خينا اللي عيد مباركاته عيد خبجماتي عيد رمضان وانت يجي عيد خبجماتي عيد رمضان بوداتي عباداتي بوداتي سني في أيه ماشي صومنا كم درسني akkasuma qaasomana haala bareedaan dabarsinee alhamdulillah quraan qara'aa miskiinaa fi wallaa kan yaadachaa kan hundarraa wanni adda taasisu amata irraa kana rabbi hamdi magaalaa Finfinnee keessatti iddoo boolee bulbulaa jedhamtu masjida tokkummaa keessatti horn booda itikaafa taa'u keenyaan waan hundarraa adda godha jeetiin gammachuu guddaatti qaba. Maashaallah haala bareedaan dabarsine especially warri Abbaashaanii masjida mosque of tokkummaa jedhamu keessatti. Soomanni bareedaadha. Qabra deengaddarraa adda. Qabra deengaddaa sababa koronaatiin masgidarraa baanii fagaannee turre. Alhamdulillah barana ammoo koronaanis hin jiru. Rabbiin gama masgidaan deebisee nagaan salaataa baane. Akkasumatti ammoo kurnan duraa. Bara dabre sin jala dabre baranaatti guuttanii. Itti guuttannee sanumaanuu ammoo masgidaanis walitti deebinee masgida galle. Maashaallah soomana haala bareedaan dabarsine. Rabbii warra haala bareedaan hin dabarsine wallahi. Guyyaa kana ga'uu keetii maal? Duuba kaamera guddaan nu dhaga'ama. Aboo cuucaa qofaan hin qabne malee gaa hundi gammachuu. Mee guyyaa kana maal faan dabarsuu karoorfatte? Maqaa gaa gammachuumaa fi Maal fas gammachuu? Guyyaa kana maal fas gammachiisa? Aalifaa bira gisee dhaqee gammada gaa. Guyyaa iidaa gaa alhamdulillah guyyaan iidaa rasuul keenya alayhi salaatu wasalaam guyyaa iida jechuun guyyaa nyaataa guyyaa dhugaatii. Dhaballee gargaareet harka qalleeyyillee nyaata midhaanis warras maallaqas kannee fi warra huccuu hin qabnes huccuu binnee fi akka ittiin dhaga'amtu. An guyyaa iidaa waan inni gammachiisu irraa akkan xiyyaaf amma itti dabarsu osoo hin taane akka yeroo biraatti dabree akka yaaddadhutti jechuudha. Akka yeroo aalii keessa jirru, rahima keessa jirrutti ammaan tana bara kophaa baanee jirra namarraa iddoo namni biyya tana walitti hin dhufu. Achitti imma alhamdulillah itti duraan duraa wanni na gammachiisu yeroo asitti illee islaamni dillisuuf walitti qabamee bakka takka dirree sanarra dhaabbatee waliin salaatudha. Innaan gammachuu yeroo takka takka fa'aa ilmaa imimmaantu na dhufaa waan gammachuu keessa jechuudha. Akkaan amma dargaggeessa akka keetii kan waan hin taaneen guyyaa kana kan dabarsu jira. Maal dhaamtaa? Haala kamiin dabarsitee fakkeenya illee namaa ta'a. Ana akka kiyyatti inshaallahu ta'ala akka rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam dabarsettiin dabarsuu barbaada. Nama keenya ziyaaraa inni jiraame waan gaggaariidhaan akkasittiin dabarsuu faraagin waan hin taane irratti dabarsuun fedha. Guyyaa iidaan wanni na gammachiisu uummanni musliimaa nagaan soomana isaa xumuratee dirree iidatti ba'ee nagaan takbiirtaa isaa godhee salaata iidaa salaatee uummanni musliimaa hundinuu xiqqaa guddaan haawwan dargaggoonni manguddoon hundi isaatu bakka takka qabamee walitti qabamee guyyaa gammachuu san jechuudha. Iida isaa godhatee karaa manaa galuutti na gammachiisa.